Isiin ol baate. Isiin ol baate. Ol baa, ol baa, sirreetti ol baa. Ol baa cubbatti. Sirreetti ol baa. Aywa. Akkana kunoo laal, akkana kunoo Mana laal. keessan Akkana kunoo. bareedina laal manaa mana ajaa'ibaa. Akkana kunoo laal. Ilele aboo itti ilcha aboo. Maasha Allah aboo kanatti aboo dubbii adda talaan nuti gaa Maasha Allah kunoo kun ilaa bakka isaan nyaatatti nyaatanii akkatti kabajaa gartee kabajaadhaa aruuzaa gartee jawaadeedhaa fi maawardii akkatti gaggeessaa jirraa jechuudha. Akkanatti kunoo abdiin gartee gaa isaan hirriiba dhabaniifis As laali. kunoo dhiirummaa akkatti itti mul'isee As laali nyaata isaanii. ni gartan guyyaa xiqqoo booda waan gartee isaan irrattis As laali nyaata. mudannoo isaan gartee keessa jiranii fi gartee waan gartee nuti gartee isaan godhu deemnus akkuma laaltanii nu faana buutanii ilaa hanga gartee xumuraatti nu hordofuudhaan Kaa as wayirraa uraatee. Nu faana bu'aa isin jaa. Achitti teessoo biyya san keessa yaa achitti fidan. Ol ka'i. Juwaadee achi kaasee. Nuti dhiirummaa qabnu kunoo fuuneeti hoggantoota guurra malee deemnee ijoollee xixiqqoo fa'aa daa'imman guurru matuma galee jechuudha. Daa'ima zabiyyii waan Zabiyyii. Maate kophee dhalaatiin uwwisuuf jira laal. Maashaa Kopheen tun kophee Allah, dhalaati. maashaa Allah. Gartaa laal kophee dhiiraatiin. Hati maallaqa qaalii har'a naqxee maa bittasaati? Laa. Aruuza moo? Aruus fikkaay juwaadee fikkaay. Kaayife. Akkanatti kun wanti laal boonsifneeti gaa isaan nu qixaaxanii kophee adda addaa ta keenya jira kun laal gartee aruusa ajaa'iba godhaa jirra. Laalaa mi kun laal. Tasaanis calleetu qabdi. Wal garsiifadha. Garsiifadha. Ganaa waan nyaattan isinirraa diddiirsuu jiraanne isin lachotu. Fikkaay fikkaay. Sana bitnaa kaayitame. Fikkaay. Hundi sana laata fikkaay Takkaay takkaay. Oo cittuudha. Fikkaay. Isin nama akkatti kabajaa isinii godhu kana kabajaa dhabdaniif himuu? Fikkaay fikkaay. Ciccitamee fikkaay. Kimiyaa Kanaan adda kimiyaa isaan nama akka kabajaa godhuuf kana kabajaa dadhabanii mana kun. Aboo kabaja beekan. Egaa, Dura arraasin gaa arra aruuzaan dura arraasin dura arraasin Biyyi arraasin. aruusaa nyaaddaati. Arra gammachuu aruuzaa keessa jiran amma hadhiisa haatimma. Wanni inni cittoo si fideef ganaan adda siin kukkutuu jiraadhatii fi juwaadee. Fikkaay miila sanitti. Maasha Allah maasha Allah. Isaan gaa hogguu nama qaban marra goltee goota kubziitti godhan. Sayin nama qaniiti nama qixaatuu beekan. Nuti immoo asii fuuneeti karaa shashirgoonee bikka hadiiqaatii fi wanta oofnee jechuudha. Akkanatti bikka garteetti aduu Adiiqaa oofaniis. keessatti mee laala diiqaa. Laala ifiyoon laala laala addeenyaa jiru laala samaayii. Bakka aduutti oofataniis. As laala samii bareedina laala. Qilleensa addunyaa. Maasha Allah maasha Allah maasha Allah. Takka meeshichi jaa. Waltumaa isin lachuu. La waltumuu miti hurriitii na bareedu itti fudhadha. Itti fudhadha reetiin hurriitii. Waltumaa takka riidiyoodha. Waliin dhayinaa laa. Meedisiyoo asii wal dhawayyoo asitti mataa dhayinu tadda jabsa. Hin dhayin. Laala! Way! Wai wai. Ati maraataan dheemaa jettan ati maraataadhaan. Laala taa'e. Nama kana waan keessa jiru ni beektaa akkamitti dheetan sati yoo. Yaa Rabbi. Egaa. Way! Ooltumaaf Rabbiin dachii ba. Dhayi jennaan nama dhaayita. Eh haa dhee eh haa dhoo. Haa akkamitti dheetan sanni. Eh? Kimiyaa ilma akkamitti dheetan ni beektaa waan itti goote. Hawa duubaa obboleessa kiyya. Kanaan mataa juwaadee adda baasi. Nindaa. Eh. Yaadeendaa. Eh. Adi. Wajjarri kan maddaati akkam. La. Wal qalaa jiru waluma qalanii. Wal qalan. Ha maal taatee boo san beektu waan keessa jira boo ammayyaan tun bir maasha Allah. Halkan hogguu amma aduun hoggaa isinirraa gadhiite amma guyyaadhaan hogguu aduun isinirraa gadhiitee halkan dukkanaawe maardii marmeela kana darbi khazaana kanatti Kamitti? khazaana kana darbi asuma keessa fiigi laal dura asi darbi maardii as keessa darbiituma ati asiin darbi laal agaruu caalaanii asitti darbi laal ati Hala. maardii asiin darbita Hin darba. Maardii as keessa ammaa miti kaa ammaa miti booda as keessa darbita. Ammaa waa seentu. Ammaa miti. Amman ammaa miti. Ammaa miti taa'i booda. Boo harakaata kana dhaabi mati. Dhaabiiti waan isin jetti bakka afaan bu'ii hordofi. Amma kanan tokko amma nama. Amma isin jetteetin? Amma isin jetteetin? Biraa yaad amma namaa isin harka. Maardiin isheen darbiti laal laal. Uraa tanaan maardiin akkana gaggaggeessiti. Alaa juwaateetu uraa tanaan darba. Ashni ga'u taana duroo. Ee ati ishii qota. Isii as keessa darbita. Ashin gabbuuti. Ee asiin achitti jala gabbuuti. Akkasumaa goosisa. Inni isii Karaa gabaabaa deema. oka kaatee haga bu'u asiin akka gartee huccuu fudhatee haga bu'u isii malee. Maardiin asiin jala buuti maal? Isiin asiin gabbuuti. Asiin gabbuuti. gabbuuti isiin ee. Akka sanaan bareedaadha. Asiin cinaa gabbuuti. Akka sanaan bareedaadha. Inni isiin itti gabbu'a. Bikkitti wal qabdan ammoo shaara wal Shaara qabdan. wal dhuftan. Shaara wal dhuftan. Shaara wal dhuftanii nu jalaa baafattan ganaa kalaa. Baafatanii. Akkamirraa laalta akkasitti? Bareeda. Halli ajaa'ibaa. Bari isiniin jabeessaanii tuni bara akka lubbuuttitti. Santa mee ilaali kophee ilaali. Hoppa maasha Illaa Allah ilaali. maasha Allah wa aruusata Kumaatee yaatu aruusata aruusata Biyyee nyaaddaati. maasha Allah. Seenaa. Seenaa kotta. Ha kabajuma nuti kaqamu tana isaan maa kabajaa nu dhaban yoo. Seenaa mana hiriyoon seenaa seenaa seenaa. Biyyee nyaaddaati mataan akkasii facaasa seeni. Suutala suuta deema as jaa akka aruusaatti wal qabadhaa hee. Akka aruusaatti deema. Akka qabadhu. Biyya wal qabatanii rahaa barbaaddanii isin lachoota. Laa aruusa dhiisa kalbu Rahaa galchina. barbaadanii eessa jirti haa seenaa akkanatti. Aruusa galchina dhiisa jee mana Walitti jee. dhiyaatan rahaa biyyee Maasha Allah maasha Allah. Seenaa. Seenaa kottaadha. Aboo silaa isin lachoota laal muka kanaan ati faa dura silaa akka filmaatee ati hiikkanaan si godhe laatte waan ta'e. Abdi kunoo abdi furmaateen gartee ciisa dhabdeefis kunoo akkana jira mana kana gaa mana tokko asitti gartee nama Meeshaa keessan. Lakkoofsa meeshaan jawaadeedhaa fi hawaasa mawardiidhaaf Isaan qotu jawaadee. kunoo qophaa'e kana ooshaa kana hojii lafa oola farshaa ajaa'iba kana itti binna maashaa Allah ijalla kana oola Meeshaa ajaa'ibaa kana laala. gartee mila sallaan illee dabanii gartee waan inni naqatanii Laala. mixaaxisii fi Meeshaa murteessan. oola Laala wanni hundi. maashaa Allah maashaa Allah gartee kun kun jira qabbana dura uffatti gate kun Qabbana dura halkan lee ogguu. Qabbana dura halkan. Baxxaanii uffatanii isaa kana keessa darbanii. Laala kanneen hunda walitti godhatan laala. Itti mul'is itti mul'is. Maashaa Allah. Kun ogeessiin ol baate gaafo. Laala. Geessin ol baate. Ogeessiin ol baate. Ol baa ol baa ol baa sirreetti ol baa. Ol bee cubbatti. Sirreetti ol baa. Aywa akkana kun oola akkana kun Mana oola keessan akkana kun bareedina oola laal mana mana ajaa'ibaa. akkana kun oola. Ilele aboo itti ilcha haboo. Maashaa Allah aboo kanatti haboo dubbii irra talaan nuti kabaja isinii gooneeti farshaa isinii binnee waa hunda naqshaa isinii goone gatii maallaqaatu meeqa isinirra beelal. Isin bira warra bishaan buqqee namatti hin qabne bira isin. Qabi. Hamuura aruusaa sii godhu jira. Godhiif. Cha obboleessa nama gooteef kun irraan tana haa. Wal garsiifatanii Eh, wal qabanii isin garsiifatanii. yaaddaawin. Gooneef isa godheef inni godhameef jira maal taate? Inni godhameef jira. Hin qaba laal. Irraa wasaate isa haali qabdee gurraatti qabdaa wati. Gurraatti godhee. Biitaanis ni qabda. Taan hin qabu. Ni qabda. Kun kun asii hin qabu. Eh kun olaalas qabadhu laal. Hin qabu. Haa wal fakkaatu. Laal laal wanna kana irratti mul'isu hamaatti waan ati ni meeshaati yeroo gartee hamma maraqan eega fayyadaman booda kanatti cuqaalni namaatti ni minati. Eh itti ganaan garte. Kuni saanaa nyaataati. Qophee isaan itti mul'isu haa biyya agartii saanaa. Hamuuraan godhuuf jira mayi. Hamuuraa aruusaa. Waan dura godhan dhiiftee waan booda ati tana boodarra goona egaa meeshaa fi gartee bakka hirribaatti mul'ifne booda kana itti mul'ifne ati kana goosuu taati. Rakkoon qabu ati. Hojii dura oofi gaa hojii dura sanatti mul'isi. Sana guuri lafa. Kun nyaata kan maa wajjin nyaata akkasii booda nyaatammaa miti. Maaltu keessa jira? Qillee bitee. Killee ajaa'ibaa daqqaa jira. Meeshaa daqqaa foon daakkisan. Saanaalee keessan nyaata keessan booda nyaata. Eewwa maashaa Allah aboo. Inni kijibdu. Kijibdi. Nyaata qosaaleeti. Nyaata jinni isaanii keessaa fixee bari. Manni Biyya nyaatalla. Hin dhugi booda dhugamaa miti. kun shurba kun shurba qaba. Barbaada. Gadhiisi kaa shurba. Gadhiisi kaa. Kun shurba qaba shurba. Bishaan As qaba. bishaan fidi. Fix. Bishaan fidi deemu. Bishaan dhugu fidi. Bishaan dhugu Asirra nyaatan qonkoo. Aywa, kun ulaa. Aruujan siniif hin fidaa. Asirra nyaatanii? Maashaa Allah kunoo kun illaa bakka isaan nyaatatti nyaatanii akkatti kabajaa gartee kabajaadhaa aruuza gartee jawaadeedhaa fi maawardii akkatti gaggeessaa jirra jechuudha. Akkanatti kunoo abdiin gartee gaa isaan hirriiba dhabaniifis As laali. kunoo dhiirummaa akkatti itti mul'isee As laali nyaata isaanii. ni gartan guyyaa xiqqoo booda waan gartee isaan irrattis As laali nyaata. mudannoo isaan gartee keessa jiranii fi gartee waan gartee nuti gartee isaan godhu deemnus akkuma laaltanii nu faana buutanii ilaa hanga gartee xumuraatti nu hordofuudhaan Kaa as wayirraa uraa ta'e. Nu faana bu'aa isin jedha. Achitti teessoo biyya san keessa yaa achitti jedhan ol ka'i. Juwaadii achi kaasee. Nuti dhiirummaa qabnu kunoo fuuneeti hoggantoota guurra malee deemnee ijoollee xixiqqoo fa'aa daa'imman guurru matuma galee jechuudha. Daa'ima zabiyyii waan takka Zabiyyiin guurra naa fuutee guurtee ol ka'i jira kan Hayi lafa hayi. Beelaa mudhee kutee haa duba lubbuuf jiitti ol ka'i ta'a. Ani fiifuu beelaa weetiin jira. Ittiin kanneen beeksisa qoonqoo mara. Ijoollee siisaa dawwaa. Namni aruuza deemu irraa tana qoonqoo garaa guuttatu isin jee. Saanaan keessan tokko kana kunis nyaata keessan. Shurbaa dhuganii. Ni dhuyda booda dhuyda maali? Booda dhaabee booda dhuyda. Isinirraa dhuga. Yeroo hirriibaa deemtan dhuydaniis. Namni abdii isinirraa dhuga yeroo hirriibaa. Dhiisaa yeroo hirriibaa deemtanii Yeroo hirriibaa dhuydan. dhuydan laala. Sukkara qabee ammaa miti yeroo hirriibaa dhuydan. Yeroo amma dhugan. Amma dhugan. Amma dhugan. Booda dhuydan buna muu isinirraa deema. Booda dhugan. Haatii sammaa maatti qopheessite wanna kanati. La booda dhuydan. La hawla walaa quwwata. Cocoqaala. Kimiyaa. Ati Booda dhuydan biyyee nyaadhu. Kimiyaa waan gartee boodarra ta'uu qabu amma kan. La ilaha illallah. Yaa aboo duraan hin gabbaasaa hool. Saana duraa nyaatanii gadhiise. Waan silaa booda ta'u ati ma dura naa keessa waan. Boodaa humna dhaqanii. Ah. Adda gurra dhagatte laa waliin qabdanii hin rakkatinaa waliin qabdan. Waan takka yaadina mee as keessa homaa isinii haala. Kuni haayamee jira dhiisi. Haayamee jira fi achi waan As keessa nyaatan booda. Ewa ewa sabata biskutaa fi waan akka shiroo keessa jira. Biskutaa fi Ogurraa waan akka nyaatan isaa saanaalee akkana gochuutti jira ulfatan laala. kanaaf keessanii. Fudhatan laala. Ogurraa nyaatan. Kushiinaa- Waumarraa hunda isa lafa dhiiftan ammaas. Kushiinaa irratti bulleessee misaati. Eh. Kushiinaatti mul'ise kunu as tattee isa balaaxaa hin rakkatan lafa. Bakka isa waatti godhatanii. Waan takka irra hin tatteen. Eh? Aboo ganaa lubbuun isinirraa baasu jira daara sallamee sana. Akka asirratti laala. Bakka tana akkanatti asii. Mana addaati isin Atis qophaa'ee isin jira. akkanatti yoo. Isinis asin akkanatti yoo. Siree waati maal bitu siree? Argaa sireedha. Akkana qixaaxa isaaniiti bakka tana rafan. Maal kunoo dheeraan kunoo haasaa kun? Kun immoo firaasha kun. Ha firaasha. Booda rafanii. Firaasha ammayyaa jechuudha. Eh. Aha wanti waan amma kaara bakkaataniiti booda ifii lafaa haa hubadhu. Kaara bakka kaara. Boo gurraan dhageessanii? Kanaan kan akkam goota? Kanaatiin bira waan gartee ol hin deemu fira dhoyte. Akkana qaxxee goota ikkitti. Kun jala lila. Ifaa isinirraa hin baasu. Kana fuuteeti fiisha suyta. Ol ka adda deema. Fiisha keessa lafa keessa. Nafareen min nafareen jedhaniin. Nama lama fuudhu jechuudha. Booda ciibsatan. Achi deebisi. Amma. Amma miti. Way mahaa amma ciibsatan. Si dirtigaa amma. Amma sirti na korne. Si dirti taayi. Na korne amma. Beekaatiin akka buusirra raaftan akka ilmeetti isin durtu isinii godhe. Eessaniif isin godhe ilaali. Akka isin gowwaraantu. La. Kophee. Ati kophee kam bati borontee isaati? Aboo ma kabajaa Kophee qaban. ajaa'ibaatiin kan na diina gartuu. Kophee kam borontee isin boroo akkamitti mana seenti? Tasiiti. Kun kopheen juwaadeetis. Duraan asirraayis. Kopheen juwaadeetis tan. Anis laal. Ni qaba. Anis laal. Laali. Kophee isaanii gartaa. Booda geemee mata sin bana. Tasaatan fudhu kalaas wal jijjiirraa. Waan ati na goote as hin goone. Wal jijjiirraa kophee. Dhageessaati. Maalis godhe. Bari isin warra bar. Afaanitti warra waan dhala na dibee. Maal booma mee maal jedhin siin uummata namatti? Waan takka ittiin himtu. Laali mee kophee ta'e bareedina laal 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 kophee ta'e. Mana isin naan qopheessiniin bara isin qopheessee isin kireessee maallaqa iyya baasee. Akka kireessee kana. Isa kireessee jechuudha. Hadiiqaa hunda qaba gartee bikatti taphattan si jaartin ta'e. Gartee mi? Laal yaa bola abbaa beeka. Maasha Allah maasha Allah. Bakka tolchitee. Maallaqummaa akkatti sira goote yaa kun maallaqa hundi deebisu booda inni. Dhiyeessi bee. Maaliif akkana godhe? Waan tana dhalaa dibata malee dhiirti dibachuun eebiidha.